opidon kalesa o dipin hara erga of harom sera jedeti carra itti fayyadamuu qabu duguugeetti fayyadameera. Jo'oota isaan kana garuu hiriyeessan of jala balleessaa jiran natti fakkaata. Paartiileen mormitootaatis paartii rezistaansii diddaa sanirraa gara paartii gavannaansii of ceesuu irratti hojjechaa jiran. Warri biyya bulchuus akka warra biyya bulchuutti osoo hin ta'in akka atakaaroo paartiitti fudhatanii kan deemaa jiran. Dhimmi waliigaltee isaanii ammayyuu icciitiidha. Uummanni Oromoo dhimma waliigaltee isaanii sana ifatti kanarratti waliigalleerra kana asiitii hanga asiitti hojjenna kana akkasitti nu eegaa jedhanii waan uummatatti himan hin qaban gama lamaaniinu. Dhugaa dubbachuuf rakkoo kana tokko ol ooltuu ammeesse lammaffaa wal amantaa dhabuudha sadaffaa wal tuufachuudha. Isa sanaaf furmaan maali har'a sadarkaa irra geenye irratti. Muummichi ministeeraatis paartiin kunis waan tokko sirriitti hubachuu danda'u qaban humni isaanii maddi aangoo isaanii maddi humna isaanii makkalaakayaa miti maddi humna isaanii institushinii biraati miti warraaqsa uummataati is people power. OBS filannoo uummataa. Gama deeggartoota ABO'tiinii fi miseensota ABO'tiin jiru immoo kan bara 1991 nutti deebi'aa kan bara chaartaraa jedhudha. Barri kuniif barri sun wal fakkaataa. ABO'nis ani waraana kiyya hin galchu hin jenne nutti nuun hin jenne maan galchinire mootummaanis waraana kana nan rukutaa akka galan hin barbaadu hin jenne ofittin galcha jedheera maan galchine. Carraa tokko ta'uu qabu carraa wal gargaaruu qabu ruumariiwwan akkasiitu jiru ABO kan deeggaraa jiru TPLFdha jarri lamaan carraa firoomuu qabu jettee yaadda. Warri Oromiyaa kana diiguu barbaadu arra deeggartoota ODP ta'anii tasbayan. Warra biyya keessa turee fi tokkummaa keenya kan diigaa jiru diyaasporaa alaa dhufee jennaan waan achitti wal gochaa turan biyya keessa fidanii dhukkuba biyya keessa fidanii dhufanii. Wallola murnoota ABO keessatti nama meeqatu nurraa dhume baay'isa wayi murnoota kana keessa kafayyaa tokko illee hin jiruutu jibdu hundisi summii gandummaa summii naannummaa arraba safuu cabsu walirra duulchisuu irratti nambar waan turan walumaa qixa. Filannoon dhumbuuf Oromoof sodaa akkamiif fidee dhufaa carraa akkamiif fidee dhufaa. Filannoon paartileen Oromoo jajjaboon keessa hin jirre filannoo ta'uu hin danda'u jeequmsatti.